yaada keessan akka xumurtanii fi doktar gammachuudhaaf hin carraa kana laadha mee isin xumuraati deebiilaattan yoo qabaattan immoo gara galataattin deebi'aa jechuudha. Tole obsa baay'ee galatoomi dhiifama gaa yeroo namoonni gadi bu'anii siyaasofsiisanii gadi buutee wajjin haasa'uun dirqama ta'ee sitti argama. Maal jedha sitti fakkaate Oromoon maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya'e. Maqaaf iddoo Oromoon qabu ilaali. Waa'ee qola kitaabaa irratti qolli kitaabaa ga'ee guddaa qaba. Qolli kitaabaa maqaa gaarii hin qabu ta'ennaan, hin bareedu ta'ennaan keessa isaa dubbisuuf si hawwatu. Kanaafiyyuu qolli isaa baay'ee murteessaa. Qolli kitaaba tokko ani baayoloojiidha ofiin jedha taanaan keessi isaa baayoloojii. Ani keemistiriidha jedha taanaan kitaaba ani keemistiriidha ofiin jedhu nuti immoo keemistirii minii keessa isaa lillee ilaalla jechuun dadhabina keenya nu agarsiisa. Kitaabuma sanatu keemistirii ta'uuf ta'uu dhiisuusaa ofiisaa irratti barreessee mul'isa malee nuti ganaa dubbisnee qorannee waa'ee keemistiriitu hin beekin keemistiriidha baayoloojiidha jechuu hin dandeenyu. Yaada gaariidha. Yaaduma namoota barataniiti kan Dr. Gammachuun Kaasaa jirtu. Akkas jedha nama falaasamaa tokkotu jira. Namichi kun warra Giriik durii kana eenyu ture? Sookiraates akkas jedha. Ani baay'een baradheedha. Baay'een dubbise waa baay'een beekaedha. Wanti hin beeke kun wanti hin bare kun garuu akka waan tokko hin beekneedha. Beeka ofiin jechuumti kun yoo al tokko tokko immoo ani wallaalaadha jechuutti hiikama. Dhiifama naa godhe Dr. Gammachu siin jechuu koo miti garuu beekna. Qola kitaabaa ilaallee keessa isaa murteessina. Qola kitaabaa akkas goonee keessa isaa kana goona. Wanti jedhu kuni tarii gowwummaadha yookaan immoo amala namoota hojiin jaallannee amala namoota nuffii qabaniiti kan jedhu akka ogeessa xiinsammuu tokkotti nu kan ilaallu. Haa ta'uuti mee fakkeenya tokkittii kaaseenii xumura yeroo dhedheeressaan jira fakkaata garuu amma haa jennu mee. Dr. Gammachuuma kananii fudhadhee mana kootti gala. Haadha manaa koo biratti. Haadha manaan koo gaafuma nu argitu ati keessummaa waan taateef gaaffii kana Dr. Gammachuuf hin kolfiti ta'a. Hin kolfiti simannaa gooti. Inni isheen kolfitu inni isheen taphattu kuni natti tolteetta baga dhuftee miti. Ana haadha manaa koo beeka waan ta'eef keessa ishee yeroo dheeraa wajjin turre waan ta'eef. Attamitti namicha kana fiddee dhufte? Eenyuun gaafatte maal hojii immoo fiddee dhufte natti immoo hin teettaa'u biyyoon si nyaachisa wal hiikna torbee dhuftu mana murtii dhaabanna kana gochuun kee rakkina sitti fida caba sitti fida du'a sitti fida wal balleessina jettee hanatti himuu isheeti kara biraa garuu ati hin kolfite na simatte jettee guyyaa lama guyyaa sadii bubbuluudhaaf haala mijeeffatta. Kan akkas jechuun maal jechuudha? Isa isheen kolfite, isa isheen sitti ilkaan yaafte sana ilaalte keessi ishee akkas jettee murteessita waan ta'eef kana goote. Utuummoo ilaalte ala laalanii waa murteessuun akka ulfaatu tuubeette lakki kolfuu ishee kun rakkoo qabaachuu danda'a jettee tilmaamta yaadda. Mee isa kanarratti maal jetta tutu akkas ta'e rakkoon akkasiitu mudate maal jettaati? Dursa tuqaa tokko dubbadhee darbuun barbaada. Sookiraatas baay'ee dubbiseetu ani homaan beeku jedhee jettan. Maqaama Sookiraatas iyyuu eessa harkistanii akkas hin fiddan immoo ilaalaa turre. Dhugumaan baay'ee dubbisuu isin hin gaafatu wallaalaa ta'uu keessan agarsiisuu fi wal hubachaa madeemna jechuu barbaade. Waa'ee haadha manaa irratti namichi ollaa koo jiraatu tokko maal jedhaa? Borshur Hanhanshi Amt Faaris. Paris Saint Germain. Abbaa manaaf haadhi manaan galaana tokkorraa waraabamu jedha. Isheenis akkuma abbaa manaa isheetii jal'ina yaaddi yoo ta'e, akkuma abbaa manaa isheetii homaan beektu yoo ta'e waan kana gochuu dandeessi.
utu kana beektu inni ati nama fuute galtuyyu nama gaafachiisa. Kanaafiyyu akkuman si argaa jiru siin akka qolaatti onsi fudhadhe, warra manaa kee immoo akka miciree keessaatti onsi fudhadhe, qola ilaalee ada manaa kee baruu dandeera. Kanuma jechuun barbaada. Tole egaa haaluma gaariidhaan deemaa jirra. Kitaaba lamaan keessan iyyuu akkasin dubbistan abdii qabu tokkotu jira. Kitaaba kana lamaan keessan dubbistaniitu hedhee yaada. Karaawwan ittiin gaa'ila milkaa'aa qabaatan torban kan jedhu kitaaba yeroo darbe baay'ee jaallatamummaa guddaa argatee turedha. Kitaaba kana lamaan keessanuu dubbistaniitu hedhee yaada. Gaa'ila milkaa'aa qabaachuudhaaf karaawwan barbaachisoo ta'an torban jedha. Mee kitaabi kun akkamittiin fudhatamaa argate isin biratti yookaan immoo dhiibbaa akkamii qabaate isin biratti? Akkas jechuun koo akkuma qolli isaa dubbatu gaa'ila milkaa'aa qabaachuu keessanii isin fayyademoo keessa isaa seentanii immoo gaafa dubbistan keessa isaa qabiyyee biraa qabasa jedhu irratti akkasin dubbattan barbaadeen? Tolee galatoomi obsa gaaffii bareedaa kaafte. Kitaaba sana dubbiseera. Gara siyaasadii irra deebi'ee dubbiseera. Garuu kan nama ajaa'ibu utuun hin fuudhin duras dubbiseera kitaaba kana. Kanaaf yoo ergan dubbisee gaa'ila miidhagaa gaa'ila milkaa'aa qabaadha jedhee yaade. Garuu ergan fuudhee abidda bobeesseen keessatti utaale. Abidda keessan ta'aa jira amma irratti. Kan si dhibu immoo kitaaba kana dubbise waa'een ooliikuu jira, waa'een yeroo dheeraa wajjin jiraachuu jira, waa'een ijoollee jira, waa'een maalii jira. Kitaaba kana sitti meera si'a baay'ee dubbiseera dee. Kitaaba kana keessa isaa sirriitti dubbisee qoradhee dogoggoroota namoonni uuman baay'ee isaan hubachiisee yoo xinnaate gaa'ila nama 10-15 hiikeeran gargar. Maa guba ture? Maa abidda keessa jiraa ture? Tuu sana keessa tuun galiin ta'e rakkoon hin jiru wanta. Baay'ee tokko sirreessuu nan danda'a. Ammas kan namoota baay'ee hiikamuutti adeema. Kana jechuun maali? Akkaataa itti gaa'ila milkaa'aa qabaatan karaawwan torban jedhee jalqaba qola isaarra. Namni gowwaan gaa maal jedhaa? Gaa'ila milkaa'aa qabaadha kitaaba kana dubbisedha. Gaafa keessa isaa gallee dubbifne garuu wanta faallaa isaa argine. Kanaafidha haala isaa ilaallee keessa isaa murteessuu hin dandeenye. Seenuu qabna, ilaaluu qabna, miidhama qaba kan jennuuf kanaafidha. Waan tokkoon jechuu barbaada. Gaadhiifama afaan baay'een fayyadama. Amma afaan Ingiliffaa fayyadamuufan deema. Chicken find knife for days. Handaaqqoon haatee albeettiin qalamtu baastee jedhama. Keessumaan keenyaarraa kunis kitaaba sana haadhanii akkamitti akka warra manaa isaanii wajjin gargar ba'an waan baafatan natti fakkaata. Ani kitaaba sana dubbiseera qola isaa jechuu kooti. Karaa torba ittiin gaa'ila gammachuu qaban jiraatu isa jedhu sana ilaalee karaan torba jira jedhee mana of amansiise. Ilaalcha attiitii guddisee jedhudha inni guddaan. Karaan torba jira deen yaadee haadha manaa koo wajjin yeroo naasa'u karaa torba naasa'a. Yeroo bakkee deemne wookii goonu karaa torba irra deemna. Ijoollee torba qabna. Iddoo adda addaatti al torba deemne nama dubbisna. Manni keenya kutaa torba qaba. Karaa torba kana fayyadamne gaa'ila keenya gammachuu fi al tokko tokko waan baay'ee abstraakt ta'een guutnee jirra jechuu barbaade. Kanaafiyyuu keessa isaa sanarra. Alli isaa baay'ee murteessaadha isa jechuu dubbachuu barbaade. Arra maree gaariidha kan irra jirru. Maree baay'ee namatti toludha. Hindaaqqoon haatee kan ittiin qalan baafti jedhe Dr. Gammachuun. Haa ta'u walitti nufaa. Maal fakkeenyumti nuun furannuuf mata dureen arra irratti haasa'arra walitti nufaa. An kan hin jedhu doktorii jedheema si waamuu kana dhiifama naa godhe malee sodaachaan jira. Siloo akkuma namoota keenya warra kaanii bibbitatteetilaa Dr. Gammachuu.
yero asturtan bibidatta nattifakka da male sadi akadam ta asage sane asa doctor rahega momete mala da rakko jira kane fakkenya bwante asa mukun gara gara taw nangalle I'm going to go to the hospital. Tole waye madaliya kana dumarrattin dubbadda hunduma sake sabasne ak dubbannu tu barbada majira hindande irre irre ke sa dubbanna ke san wani annu yo ummatinu ilalu kunu hubate gar malche du werri germanotni Monchen Bayern Munich Schalke 04 Stuttgart kun mal jechu da hundan dubbatani duddan dungatani sejedo jiwalitru kanafiyu lagace ne lene motarra barutun rajirata jechu barbade kana badasa kana kana fudade fi biology chemistry physics walit edeen bio ke physics wanjedo umufiaden umarrat garu wantichi akkan yade tawudide geography na jalate sanarrat mal godu department in geography na wamani boleso utum bekin why geography wanu timsitif baye sigalete fannana anjani mediale amadur na motaf kennana kennani ega kanada badasiko opsal to kusina bachi sadifama gari da yan nisan kasa yada na mutoro da doctor gammacho ne amma madaliya ne isa fanni fada ne jira ne akkasanwa balafa man akkasawa hargatan murtesa be kamara kun kara kamini yu afidan male hata ugaru kara sanitti madaliya kana fidan sirrida madaliya kana lalle Doktor gammachuun cimaadha doktor gammachuun hojjetee fide jechuun dandeenya hin dandeenyu sababiinsa madaaliyaa kana kan hin argate kara dogoggoraa argate amma atileetotni baay'ee yoo argite tate doopingii yookaan immoo qoricha nama jajjabeessu nama cimsu fudhatanii fiigaa turaniitu madaaliyaa fudhachaa turan teellaa keessa addunyaan gaafa qoratu madaliya kana debisa de madaliya debisi sa ture atletot kanaf jecha namonni bayen debisani namonni bayen gabbi ke segalani kan docteur gammachu kunisi kan science umama fi science ya wasa to jira kan science umama wajetani kan science ya wasa fudatan mal jechu rakun akka ogeessa xiinsammu tokkotti akka nama yaadu tokkotti kanaan dhaadachuun qaaniidha hin dhaadadhoon utuu ana ta'e kanaan dogoggora akka ta'e beeka dooktar gammachuu dhiifama naa godhisee arrabsuu qoometi garuu waan jiru dhugaasaa keessa baafne walitti qabame bor iftaan warroonni saayensii hawaasaa qoratanii dogoggora jedhanii deeffachuu danda'u sababiin isaati saayensii maalii keessa saayensii uumamaa keessa kan jirtu kanan kaasu barbaadaa dhiifama obsa sinaafu koof obsa al tokko carraan alaadhu waan dubbadda maaliif akka nuti walitti hinaaf nutu naan galuan dhukkubi kun yoom akka ni nu keessaa ba'u naan galu anamma baga fudhatte baga gammadde injifannoon kee medaaliyaan kee medaaliyaa keenya utuu naan jedhamuu qabu maaltu inaaffaadhaan guuchise maaliin fudhanneedha yoo ati fudhatte malee hin ta'u yoo ati inni saayikoloojii barattu dhuftee fudhatte malee kan saayinsii uumamaa keessa jiru ana ati dhuftee fudhattu ati yoo dhuftee fudhatte malee hin ta'u kun yaada jallaadha
kanafiyu medialia qabanne qabanne isa science yu mama nadana ti nano litinda balade ya de tawyo batelle su ta sirresu nandanda ai medialia de balatan fideisan altako la rakefen watako altako la please altako doctor gemme please jeche dokiti please altako inafa jete inafa qabon doctor gemme inafa qabon kanin qabu ma ni garu ala sahilalle isa sinitti jiru sanalalle wanta kese kese ni sana wajjini ni walse majechun dandenyu isa jerura amenya amiti ifa magama kana kese ko isetti bektet kese ko kamittu bettet achida bettetu kese ko betta an fransayin injira atachite isa kamittu kese ko bett tole ega yiron kenya zuwan demef turti kenya guyarra kanu mango lemna ዶክተር ገመቹ ፈረንሳይ ራቲ አከሱማስ ዶክተር ገለታ አሜሪካ ራቲ ያደበ በሬዳ ፊ ቱርቲ በሬዳን ወጅን ጎተኒፍ ባየ ገለቶማስ ኒን ጀቹን በርባደ ገለቶማስ ኒስ ፍዋዳ ቶሌዳ ወጥተ ኬኛ ቆፒን ኬኛ ራካኑ ማንቱ ሙረሜጅራ ቶርቤ ካምብራ ቆፒ ካምብራ ነገው ለትዴብኑት ነጋንትራ